Daangaa godhe. Dubartiif ammoo hayyama godhe. Dhiirti huccuu uffattu akka gadi hin dheereessine, akka lafarra hin harkifne dhoorke. Dubartiin ammoo dheeressitee akka uffattu godhe. Waan itti ajajamnee jira. Waan itti ajajamnee jira. Waa hunda keessatti waan fayyadannu nuti itti fayyadannu hunda ta shari'aan tuni qaceelfama nuun kenniin takkallee nuun jirtuu beeku. Zamani nuti jirru uffannillee ni baay'ata. Akki itti uffatanillee ni baay'ata. Qajeeloo naa dhaggeeffadhaa. Uffannillee ni baay'ate, akki itti uffatanillee ni baay'ate. Uffata dubartootaa ka shari'aa faalleessu. Uffanni kana jirjiirame. Aduwwiin Islaamaa warri wanni shari'aan karaa goote ittiin bareedne namni waan ittiin bareeffatu fedha. Uffatallee bareedaa fedha. Waan ittiin bareeffatullee fedha. Hulaa tana dubartiin akka gaariitti karaa kana feeti jechuun waan beekaniif hedduu bakka kana irra dalagan. Waa'ee uffata irra dalagan. Waa'ee waan namni ittiin bareeffatu, waan namni itti ofiin tolchu sanirra hojjetan. Haga namni wanni inni shaagalu, wanni inni yaadu, wanni inni yoo rafee ka'ellee manaamu, waanuma ufiin bareechu, yoo ufiin tolchu, qaama fiitiin tolchu, uffata uffatuu qabu. Kanaa dachii nuu afame. Magaalaa tana keessa yoo deemne, mana uffata dhiiraatu irra heddu moo mana uffata dubartiiti? Ani biyya takka keessa deemaa ture gaaf tokko magaalaa takka. Dukkaana 9 moo maal ka walitti dhaabbatu. Dukkaana 9 walitti dhaabbatu keessaa tokko qofaatu huccuu dhiiraa qaba. Uffata dhiiraa qaba. 8 guutuun uffata dubartiiti. Magaalan Magaalan waan isarraa deemu waan magaalaa qabdu waan magaalaa qabu fida moo waan magaalaa hin qabne fidan? Waan magaalaa qabu fida namni. Uffanni bitamu akka gaarii bitamu ka dubartii waan ta'eef uffata dubartii irra bal'aa ta'e magaalaa tana deemaa na kijibsiisan bee ogguma yaatan ijaan laalaa deema ija gatiiti. Kun hundi dhiibbaa uffata keenya irratti akka nuti itti iffannu, akka itti filannu, akka itti dibannu irratti dhiibbaa fida. Waan zamanaa waan ta'eef namni xixiqqaan akka shamarranii akkaataan sun qalbii isaa harkisa. Garii keessanillee harkisuu baatu. Uffannaan gariin hogga laalaan qalbii isaanii harkifti. Kanarraa hin xiqqoo waa isinii tuttuquu fedha guyyaa har'aa. Guyyaa tokko isin fayyada inshaallah. Waan uffata akkamtu nuu hayyamama, uffata akkamiitu nu dhoorkama. Kanarrallee daran namni waan akkamii bareeffatuu qaba. Wanni bareeffatanii magaalaa tana wanni namni ofitti diburraa kaasee an amma yoo nin hima jee nin balleessaahu isintu narra beeka. Gara garaa garii sii maqalleen beeku nin balleessaahu yoo nin hima jee. Isin ammoo takka takka beektu. Haala kana hunda waan namni uf bareechuudhaaf tattaaffii godhu keessaahuu dubartoonni wanni inni uf bareechuudhaaf yooauu ittiin bareeffatuudhaaf tattaaffii godhu tana maaltu irraa hayyamama maaltu dhoorkama ija islaamatiin manzaraa islaamatiin hogga laalle maaltu hayyamama maaltu dhoorkama hundi waan magaalaa jiru nuu halaaluma moo waan filachuu dandeenyu jira Hidhaa ni qaba moo hidhaa hin qabu wanni kun sakhaallaa hin qabnu khalaas hiikkateetuma jira akkuma feete goota waan ju'u dawaabitu fi ziinatil mar'a akkaataa shari'aan daangessitee tolchite waan dubartoonni ittiin bareeffatan. Nuti ummatun radiyat billaahi rabba wa bil islaami diina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasuula. Nuti ummata tokko ummata nama dhiiratiin fuudhaa ijoollee warra dhiiraa san dalagarra haa jennu. Nuti ummata tokko haati gaa ijoolleen boonyan dubbiin rakkisaa ana wajji hordofaa isin. Warra dhiiraa san ajaji ijoollee haa fuudhan. Nuti ummata tokko, ummata radiyat billaahi rabba wa bil islaami diina wa bi Muhammadin rasuula. Qaceloo anuma hordofaa, ijoollee firaa dhiisan. Nuti ummata gooytan keenya, gabbaramaan keenya Allaha jennee filanne. Jaalannellee qabanne. Islaamummaan diin keenya jennee itti amanne. Akaakuu abaabuun keenya itti amanan. Nutilleen achumarra dhalannee, jaalannee, qeeballee, ilaa har'aa biyya rakkoo tana keessatti ittiin rakkannee, uffataan rakkannee, salaataan rakkannee, waa hundaan rakkannee, irra cichinee qabannee ilaa irratti harkaa qabna. Deemutti hin jirru. Ilmootti illee dabarsuuf ijibbaata godhaa jirra. Wabi Muhammadin Rasuula sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad akka ergamaa keenya tahe fudhannee, jaalannee, kabanyee, lubbuu teenyarra isaan jaalannee, isaan hordofnee ummata jiraataa jiru. Ummata kanarraa namni gaa Rabbiin Rabbii kiyya je'ee itti amane, Islaamummaan diin kiyya je'ee fudhate, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii kabajamaan nabiyyi kiyya je'ee fudhate. Jaalalti tun maal nama agarsiifti? Cufa waan nabiyyiin kun ittiin dhufe qabachuu nu garsiisa. Eega dhugaan isa jaalanne, eega dhugumaan diin kana qabanne, eega dhugumaan Rabbii kana qabanne, waan shari'aan ittiin dhufte qabatuu dirqama keenya taya. Amrii diin, waan diin tahe, waan itti ajajamne qeeballee, waan irraa dhoorgamne irraa dhoorgamuun dirqama nurra taya. Maal jedha Rabbiin? Falaa wa rabbika laa yu'minuun hattaa yuhakkimuuka fiimaa shajara beynahum thumma laa yajiduu fii anfusihim harajan mimmaa qadayta wa yusallimuu tasliimaa. Nam tokkollee nu amanuu hin danda'u. Waan itti rakkatan, waan isaan dhibe takka si bira fidanii, hoggaa ati murtii kennite murtii sanirraa gammadanii, jaalatanii, murtii Rabbii qeebalanii hamma deemanitti amanuu hin danda'an. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة. Dubartiin Rabbitti amante takka, dhiirti Rabbitti amane tokko, murtii Rabbi biraa dabre filmaata hin dhiheessan filmaataaf qabataniiti dalaguu malee. Maaliif akkana ta'e hin jedhan, yoo akkana ta'uu qaba jedhanii yaadan dhiheessanii ummata akkasiiti. Uffata keenya kan nuu murteessu Rabbii fi Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Akkasi beeka, nuti ummata Rabbi jaalatee Rabbitti amane. Akka fedhetti uffadhee, akkan fedhetti dibadhee, akkan fedhetti filadhaa maaltu nama naqe jechuu hin dandeenyu. Obboli, yoo narraa teessee nyaata kana kaa'i. Itti deebitan hunda keessan. Gurri lamaan jiru. Akkanuma kanaami. Qalbii lama qabdaniisi. Takkittii tana anaa harkaa qaba, hangan an gad lakkisuu sabrii godhaa inshaallah. Nuti ummata ee miskiina. Ummata filannaa ufii filannuu miti. Filannaa Rabbi nuu file jala deemna. Dhuga namni Rabbi hin qabne, namni nabi hin qabne, namni diin hin qabne, jiruu tiyya anaatu akka fedhetti jira jechuu ni mala. Ni je'alle, akkasumaa jiralle. Nuti immoo namni aadaa qabnu, safuu qabnu, kabajaa qabnu, diin guddaa kana qabnu, maaltu nama naqee, ani waa'ee kiyya anumaatu waa'ee kiyya irratti murteessa. Nuti waa'ee keenya kan rab murteessu Rabbii fi Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf Islaamummaan diinul fixraa jedhaniin, diin fixraati jedhaniin, uumama. Diin fixraati, diin uumamaati. Uumaa bareedduun Rabbiin bareechee uume, aqlii bareedduu kenneef tun amantii wajji wal hin faallessitu. Waan qalbii tana keessa jiru ni beeka Rabbiin. Wanni Islaamummaan diinul fixraa jedhaniif waan nama keessa jiru nama keessa caccabsitee, akka ati dhibamtee wajji waan san wajji bohoytee duutu naman godhu. Rabbiin ni beeka waan nama keessatti uume. Karaa nagayaatiin akka namni waan isa keessa jiru san. Waan Rabbiin irratti uume san, waan san karaa haraamin osoo hin ta'in karaa halaalin akka fayyadachuu dandahu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa karaa nuu taasise. Islaamummaan diinul fixraa jechuun akkas. Waan irratti nama uume san nama keessatti hin caccabsu Rabbiin. Karaa itti godhee tartiibeysee akka tartiiban itti fayyadatan nama taasisa. Ammallee amantii laaftuudha amantiin Islaamaa. Yusrii jedhaniin. Diin ajaja isaa keessatti, ibaadaa isaa keessatti, akhlaaqaa fi adaba isaa keessatti diin laafa ba'achuun isaa nama hin dhibne nuu kenne. Wal insaanu mafxuurun alaa hubbi ziinati wal jamaal. Maaliif akkana jenna? Ilmi namaa ni uumame, dhiiras ta'ee dubartii ta'ee waan babbareedduu jaalatu irratti uumame. Kamtu irra jaalata dhiiraa fi dubartii jechuudhaami? Waan hundi namaa aqlii namaa keessa waan akkanaa jira. Waan bareedduu jaalachuutu jira. Waan fokkattuu jibbuutu jira. Uffata bareedaa, mana bareedaa, nyaata bareedaa, laalaa mee isin ilmaanillee babbareedaa. Ilma namaa baree fokkataa hin uumne walaqad khalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim. Kana fedha namni fixraa tana ta nama keessatti uume tana lakkii waan tokkollee hin fedhinaa je'ee dirqama nurra kaa'uu numa danda'a ture beek. Namni isa dhoorku hin jiru. Laakiin akkas hin goone karaa itti godhe. Kanarraa shari'aan Islaamaa bareeffatiinsa zaahira ufii gubbaa ufii tolchuu namni uf tolchuu uf bareechuu karaa godhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ilma namarraa barbaadee yaa banii aadama khudhuu ziinatakum inda kulli masjidin. Ummata dhiirallee labsa itti godhee yeruma salaataaf ol dhaabbattan hunda uffata keessan waan qabdanirraa bareedaa uffadhaa jedhe. Bareedumina kana beeka. Kana birallee dabree tuuta lamaan kana tuuta Haawa fi Aadam tana dubartootaa fi dhiira jechuu eenyutu irra waan bareedduu fedha eenyutu irra bareeffatuu fedha beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Dubartoonni bakka kanatti dhiirarrallee daran warri waan bareedduu fedhu, warri bareeffatullee fedhu, ufillee bareechuu fedhu. Kana waan ta'eef Islaamummaan bareedumina dubartootatti yaaddoyte. Maaliif? Talbiyatan linidaa'il fixra uumaa keessatti uume san awaman yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisaami ghayru mubiin awaman yunasha'u fil hilya akka aayaanni kun dubbatu. Dubartoonni dhiirarrallee uumaa isaanii keessa waan akkanaa bareedumina bareeffachuu jaalachuu waan jiruuf farakhasa lahaa maa lam yurakhis lirrijaal waan dhiiraaf hin hayyamin dubartootaaf hayyame. Dahabaa fi hariira godhe waan babbareedaa ture. Nabiin waan lamaan kan ol qabanii sallallahu alaihi wasallam haadhaani haraamun alaa dhukuuri ummati hillun li inaasihim jedhan harkaan qabanii wanni lamaan kun dhiira ummata kiyya irratti dahabaa fi harka tokko dahaba qabanii tokko hariira qabanii wanni lamaan kun dhiira ummata kiyya irratti haraam dubartoota ummata kiyyaatiif halaal jedhan. Dahabni Hamartis tahee qubees tahee wama fedheehu haa ta'u dhiira irratti dahabatti fayyadatu dhoorka. Dubartootaf hayyama. Maaliif? Talbiyatan linidaa'il fixraa jedha. Jaalalaa fi waan dubartoonni waan akkanaa qaceelloo fedhaniif karaa godheef jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Ziinaan wanni namni ittiin bareeffatu hogga itti fayyadamiinsa laalle bakka sadii qoodama. Na jala deemaa jirta moo kamisa? Wayi muydani girdoo jira gaa hin beekne gizee dhiiraa san ija keessan arga nama laafu fi kan mugus lillaala isin gaama rabbumattin isin dhiise. Muydee ee miskiina ee miskiina dubartoota kan gaarii ee miskiina. Abshiru. Wanni dubartoonni dhiiras ta'ee dubartoota ittiin bareeffatan bakka sadii qoodamtii jedha. Qajeeloo na hordofaatu. Ziinatun mubaaha tokko waanuma Rabbiin mubaahi waan karaa godhame ittillee fayyadachuu dandeessa. Waanuma karaa godhame takka jedhaniin. Kuni maali? Kullu ziinatin abaahaha shar'u, waan ittiin bareedan, waan uffatan tahee, waan dibatan tahee, cufa waan shari'aan karaa gootee dubartiidhaaf hayyamte, waan dararaan keessa hin jirre, ta dubartoota san hin miine, qaama isaanii hin miine, rakkoo itti hin finne, waan akkanaa. Wayadkhulu fiiha alhariiru wadhahabu, dahabnilleen asuma keessa seena, hariirilleen as keessa seena, wanni urgaa'u axxabiibni as keessa seena, wanni ittiin bareeffatan hundi as keessa jira. Waan mubaah jedhan, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummataaf karaa godhe, dubartootaaf karaa godhe, tammoo isaan hin dararre, ta rakkoo isaan irratti hin finne, rakkoo qaama irratti hin finne, hundi isiidha mubaah jedhaniini. Tokko kana itti fayyadachuus dandeenya, dhiisuus dandeenya. Kalamaanii ziinaa mustahabbaa jedhaniin, ta yoo isii bareedumina inumaa yoo itti fayyadamne sawaaba argannu, sunnaa jechuudha. Uf qulqulleessuus ta'ee qulqullinaas ta'ee, kullu ziinatiin raghaba fiiha shaari'u, cufa waan namni ittiin bareeffatu, dhiiras ta'ee dubartis ta'ee, ka shari'aan irratti nama kaaftee, itti nama kajeelchiftee nama ajajje. Maaltu as keessa jira? Sunanul fixraa jedhanii, sunnaa fixraa ka Nabiin hadiisatti nuu hime: suwaakkatuu, rifeensa bobaa ofirraa buqqisuu, qeensa ofirraa ciruu, waan akkana fakkaatu. Ziinarraa hin beeku. Namni yoo qeensi isaa hin ciramne, namni yoo ka akkanatti jiraatu taate, siwaaka yoo hin qabaanne, kun amma ziinas jedhama, ammoo sunnaadha. Nabi Muhammadii karaa godhe sallallahu alaihi wasallam. Kuni godhulleen barbaachisaadha, sawaaballee itti qabna. Yeroo qeensa ofirraa tolchinu, yeroo dhiirti afkarroo ofirraa tolchitu, siwaaka yeroo siwaakkannu, qeensas yeroo ofirraa murru, rifeensa tirfii, rifeensa bobaa yeroo qulqulleessinu, shari'aan nu ajaje. Diinul fixraa jedhaniin. Kun waan itti ajajame ilmi namaa, dhiiras tahee dubartiinis jechuudha. Sunnaadha kun, itti sawaabeffama. Sadaffaan ziinaa muharramaa jedhaniin, waan ittiin bareeffatan ta haraamaa jechuudha. Tana ta nuti didu jiru. Suni maali? Kullu maa harrama shar'u, waan shari'aan haraam goote, tarraa nama baqachiifte. Takka rifeensa rifeensatti maxxansuu, yoow nyaara qal'isuu, yoow ilkee qaqal'isanii qoruu, yoow uffatas ta'ee dibatas ta'ee filatas ta'ee ka dhiiratti nama fakkeessu. Kuni ziinaa muharramaa jedhaniin. Waanuma ittiin bareeffatani ammoo ummata islaamatiif hin hayyamamu. Dubartii islaamatiif hin hayyamamu. Tokko tokkoon irra babayee isin agarsiisa hunda isaatuu yoo Rabbi fedhe. Kanarraa ziinaa muharramaa jedhaniini tarraa dhorkamnee jira jechuudha. Kanarraa dawaabixni lakkoo hidhaan shari'aan itti goote bakka kanatti satru ziinaa, uffanni nuti uffannu uffatuma uffataa ta'uu qaba malee uffata ziinaa tokko alaan bahanii mul'isaa adeeman ta'uu akka hin qabne. Ammas tabarruja jedhanii waan uffatan mul'isuudhaaf, ganda agarsiisuudhaaf, magaalaa agarsiisuudhaaf tattaaffii godhuun ka keessa hin jirre. Watajannubi izhaarihaa lirrijaali ajaanib, dhiira gartee firan ta'iniif waan ittiin uffatan san, waan ittiin bareeffatan san dhiira garsiisuudhaaf, ajnabii garsiisuuf tattaaffii kan goone, waan uffannuu fi waan dibannu keessatti israafa kan goone. Israafni dorgommiin teenya dorgommii afata manaa, girdoo, makaddaa adda addaa, meeshaa manaa, uffata ofii uffannu, gizee hundatti uffata haarawa, haajaan xiqqoon takka ganda jiraatus uffata haarawa, aruuzni xiqqaan tokko jirus uffata haarawa, dayanii lafaa ka'anis uffata haarawa. Miskiina masii galaa, waan haajaan itti naman geessin ganduma abaluu godhee jecha, abaluu gaaf tokko akkas godhumaa jecha, waan haajaan itti naman geessin israafa ofirraa eeguun gizee hundaa'u ummata islaamaa biratti dirqama. Kul walbas watasaddaq min ghayri makhiilatin walaa sarfin. Nabi akkana ja'a beekaa qajeeloo dhaggeeffadhaa. Nyaadhu, uffadhu, sadaqadhu, hadaraa immoo waa lama qofa ofirraa eegi. Israafa hin godhin, hin qisaasin, haajaa ol hin godhin waan kana. Hanga itti haajamtu godhi. Haajaa ol gootee israafa hin godhin. Ammoo hin boonin ammallee. Uffata boonaa hin godhin. Ni'imaa Rabbi naa kenne irraa uffadhuma godhi malee uffata ittiin hiriyaa ufii irraan caalanii argaman. Dubartoota keessaa adda tahanii ilaalaman. Dorgommii keessan akka kana hin taasifne hadaraa. Ni dandeessan amma waan feetan bitachuu dandeessan. Namni itti haaja waan tokko haajaaf bitata malee danda'ee qofaaf hin bitatu. Nin dandaya qofaafii mi itti haajamaa jechuudha. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala walladhiina idhaa anfaquu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dhaalika qawaama hogga waa baafnu hogga waa binnu jiddugala qabannee ka daangaan dabarre ka ufittillee qusannee uf hin miine jiddugala qabadhaa jiraadhaa jee Rabbi nu ajaje. Nabilleen sallallahu alaihi wasallam kana nu ajaje. Yoo gabaabsee isin tuttuqe gurra isin buusuu fedha. Isin fayyadalle jee kajeela yoo Rabbi fedhe inshaa Allah. Dawaabitu ziinati wa tajmiili sha'r. Waa'ee rifeensaa wajji wal qabatee miskiina amiin ibro warra waan ajaa'ibaa haasa'u jira qajeeloo dhaggeeffadhaa. Shari'aan maal jetti? Ziinatu sha'ri wajji rifeensaa akkam godhuu qaba dubartoonni Islaamaa? Diinii beeki waan isinitti haasawaa jiru. Akkam godhuu qaba? Akkamitti filata? Akkamitti dibata? Dubartoonni rifeensa muruu yoo'aa'uu gabaabsuu ni danda'ani. Rifeensuma ufii kana. Muruu yoo'aa'uu gabaabsuu ree aalam nuti jirru yoo fedhe ni haada, yoo fedhe ni gabaabsa, yoo fedhe ni dadhabe malee silaa akka magarree'uu godha yoo fedhe. Aalamni jirru akkasi. Aalama dubartoota Rabbi hin beeyne, ta Nabi hin beeyne, ta diin hin beeyne, tuulaa rifeensa waan qaama isirra jiru akka niyyaan sii feete goote. Xuulu sha'ril mar'a akka Islaamummatti rifeensi dubartii dheeraa ta'uun bareedumina jedhaniin. Bareedumina jedhaniin. Haadhaa amrun ma'ruufun munzul qidam. Durirraa dhaloota irraa kaasanii waan beekamaa ture. Ani biyyattichi isin deebisee yoo laale zabanan beeka ture nam tokko yoggaa fuudhaaf laallatu waa hunda dura rifeensa ka laalu. Miskiina wallah. Akkasi beekaa ture beek. Rifeensi ziinatul mar'aa jedhaniin. Rifeensi waan dubartiin ittiin bareeddurraa jedhaniin. Rifeensa kana dubartiin muruu hin dandeessu. Muruu hin dandeessu. Hattaa hajjii hajjan keessatti ka dhiirti rifeensa haaddu firraa cirtee gabaabsitu. Dubartoota waa xiqqishuma akka rifeensa isaanii hanguma birkii qubaa takka. Haga birkii qubaa takka rifeensa isaanii irraa hajjii Rabbiitiif illee hangas akka muran ajaje. Rifeensa haaduu, gabaabsuu shari'aan Islaamaa ni dhoorkite. Warra rifeensa gabaabsee dhiiratti fakkeessu irraa dhoorke jechuudha. Allaahumma yoo dubartiin takka rifeensi isii guddaa ta'e tajaajiluu dadhabde Rabbiin ni beeka. Isin amma tajaajiluu dandeessa. Akkuma gootullee dhabde. Akka itti filtuu fi waan itti dibduu fi numa jira akki kuni beeka. Haarawaa miti. Akka itti filtuu fi akka gootu dhabde rifeensi isaa barra guddaatti ta'e ittiin rakkatte haga tokko rakkoo sanii jecha yoo gabaabsite. Sharxii dhiiratti hin fakkaanne. Sharxii dubartii Rabbitti hin amanitti hin fakkaanne. Sharxii rifeensan taphattee moodeela mowdaa waan jedhan akkaataa rifeensa itti tolchan san hordofuuf kan ta'in akkuma gootu tajaajiluma rifeensa mataa fi dadhabdee sababaa rakkootii jecha Dubartiin Nabii sallallahu aleyhi wasallam eega Nabiin duniyarraa deemanii rifeensa isaanii haga tokko gaggabaabsaa turanii jedhan. Ammoo akkanumatti nuti Afrikaadha. Afrikaa rifeensa hanga Rabbi isaa kenne qaba. Sadaqaa argate duraanuu. Duraanuu sadaqaa beeka. Hin gowwominaa hadaraa. Sadaqaa tana bira deddeemtanii harkaan hin tuqinaa. Akkuma Rabbiin uumetti dhiisaa. Bira hin bayinaa. Rifeensa haadutti yoo deebine, rifeensa.